osoo namtichi hin baane roobni dhangala'e samiin gadi dhiisee dachii waliin ga'e abbaan yakkaa mul'anne eenyuun akka ta'e beekamuu hin dandeenye ta'us haajaan ba'e dubbiin kun nabi Muusaatti gaafii ta'e rabbii isaa gaafate maaliif akka ta'e himeef rabbiin namtichi biyya keessa taa'e badiisaa ta'uu bannaan rabbi isaaf dhaga'e kanaaf roobni roobe ardiin qabbanaa'e badiin ilmaan namaa yoo hanga fedhe ta'e toobannaan isaadhaa gooftichi ol ta'e wannan kanaa sa'eef yaadannoofanii ilaahii keeti galanni Muusaan akkanatti hin dhiifne dubbii sana namticha badiinsaa ta'e hunda kana nama ta'uu baan isaa qeebalamteef sana na agarsiisi jedhee rabbi isaa gaafannaan qulqullaa'e rabbiin mootichi olaanaan akkas jedheen gaafii nabi Muusaa sana hanganni waa balleessu waggaa hunda kana dhoyseen irraan ga'ee jedhee yaana mana harranni tawbatee gara kootti dhufnaan maaliifan dabarsee harrasetti kenna jedheen rabbal alaamna nus warraa barannaa gabrichi badiisaa maneetti dhufnaan dhoyseerraa qeebalee fee mootichi olaanaa satarii mawlaanaan isatti deesinaan ilaahii keeti galanni akkas nama satara mootichi alamaa seenaa kanarraa waa hedduu baratamaa badii yoo baay'atee biyya turaafamaa balaan sababa jallinaatiin argamaa rabbitti deebinaan namaaf araaramaa yakkamoon toobannaan biyyi baraaramaa kanarraa waa baruun nurraa barbaadamaa si kadhanna rabbii gooftaa khalqi namaa ati nuuf qajeelchee qilleensa uumamaa rahamnaa yaa rahmaan arjoomaa keetiin ilaahii keeti galanni faaruun keeti rabbii mawlaa yaa rahmaani yaa gooftaa tiisitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni faaruun keeti rabbii mawlaa yaa rahmaani yaa gooftaa tiisitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni yaa obboleewwan ergaa kiyyanaa dhageessu annan nafsii kootii beesinii dhiyeessu haalli bara dabree waan nama yaadessu waan toluun agarsu waan gaariin nageessu baaftuun keenya rabbiin kadhachuu jabeessu rabbiin kuduraa isaatiin nu haa tasgabbeessu hojii gaggaariidhaan isatti of dhiyeessu akka rabbiin balaa nurraa qabbaneessu yeroon kun kan namuu keessatti of sirreessu khayrii tattaafachuun waanuma dandeessuun waan nuun tolle rabbiin nurraa fageessu rahmata isaa keessaa nu haa tasgabbeessu nurraa gaggeessu waan nuuf hin tolini ilaahii keeti galanni rabbiin duwwaa namarran kaa'u rakkinaa of bira barbaadu dadhabuun hanqina yoo rakkoon argame qofamaaf gaddina wanni balaa biyyatti harkeessu jallinaa bara dabre wanni mul'atu bal'inaan zulmi ummata nagaarra gaa'uun argina kun dallansuu rabbii ta'u maal shakkinaa itti gallameenyaa booddeensaa salphinaa gocha tirree jiruun moggaa marsinaa kottaa gareetu inni abbaadhaaf galchinaa nuti kuma arginaa dachaadha zulmiin ilaahii keeti galanni garee durmuutannuu qabu waa jeeksisu jarri loowwan jaraa nurratti dheechisu fakkeessuuf tokkummaa kijibaa weeddisu qawmii jaarraa tokkoof cinaa nu roorrisu kaayyoo qaban dirree baanii beeksisu sirna abbootii jaraa nurratti deebisuuf tattaaffiitti jiru garummoon deemsisu hin dhoyfannee ofeef himanii beeksisu akkuma dur har'aasee hangargaa turre qofaa kan si yoteessu lubbuun namaa jaraa bookee ajjeesuun geessu cokkaa wal gurbeesse deemee waa balleessu
jara wajjin biyyi nagargateen teessoo gocha nama hammeessu haraamummaa isaanii ilaahii keeti galanni. Hongeenis nageenyi sababni dhabameef sababa ta'uu malaa wanni hojjetame. Dhulmii bara dabree keessa raawwatame nama lubbuu qabu harkaa miidhame. Qoraan funaaname gaaziin itti namme ibiddi ilmoo namarratti qabsiifame. Viidiyoo waraabaa gubame ajjeefame baargamaa miti asitti hojjetame. Maal qabatu silaa namarraa dhoofame. Rabbiin hin jarjaru.